Assalaamu alaikum hundi yaa ikwaani, akkam naga jirtu? Mirgaf bitaadhanii nagahanaaf taha bakkuma jirtanii. Madahan durarraa qabna kanurraa hin qorre, amata takkaaf lama osoo hin dubbatamne, dhaloota dhufuufis laalaa nurraa hin banne. Osuma agarruu jumlaadhaan fixanii, dacheen Oromiyaa dhiigaan guutamnaanii. Keessa ka Walloo fi Wallagga addaani Wallaggatti fixan, ganda guutuu wali qabanii, Wallootiyyas jumlaan awwaalaa turanii. Alaamaa baratan nurra wal yaamanii, sabni koo Walloodhaa dide morminaanii, maafan ciisee du'a lubbuu lamaan baane jee mudhiidhatee Rabbii isaa kadhatee. Jee mudhiidhatee Rabbii isaa kadhatee, jaratti naasisee Allaatti qallabee. Leenca daba qabu namni garaan beenne, durarra utaalee laalana lole moo lolle. Inni wamaan seenee callisee ilaalee, gaafa obsa fixee harkaan qabannaanii, iyyeensan hin buuftu waan qabate sanii, haga galmaan gahuu yaada ka'eefsanii. Nama mala qabu ka haalli isaa tolu, warri isan beenne lubnatti salaalu, akka kana taane nuti si wallaallu. 2021 keessa akkan taane ka duraanii caale lolli nu jabaannanii, faannoo fi falfaltu nurra wal yaamanii. Nu daguuguuf dhufan hunda fe'atanii, Rabbiin quba qaba waan jarri yaadani, Tigraayas fidee jara kokkee qabde. Uummanni nagaa dhabee kara goru dhabee, Tigraay simatee ofirra dabarsee, jaratti dachaastee darba siinaanattee, waan dhalate hin beekne irraa wal deebifte. Gaafa kana kunoo rakkoon haalaan dhuftee, Abiyyis kaafatee xayyaara rukutee, jara keenya dubbiin wahii laaftuu taatee, dubbiin jajjabduudha hundi abdii kutee. Sanbateef kamiseen akkasuma baateen, xayyaaran namootaaf qabeenya mancaasee, ilmaan miskiinadha hedduu galaafatee, jarri ni dachaate gara biyya isiitti. Jarri Abiyyiidha jara duukaa dhuftee, uummata Oromoodha daguuguu jalqabdee, jumlaa walii qabdee nama hedduu fixxee, nafteenyaan dursoodaaf ganda keenya seenne. Yaa isa dhageessu, dubbiin jajjabduudha, akka afaanii miti way akkamiin ibsa. Akkuma ta'eef kunoo itti jira, 2022 keessas rakkoo hedduu jira. Jarri jiruun dhibdee waan jiraatuuf dhabe, ta ofii hin beekne ta namaa tolchuu yaade, si fuudhee teesseenuu fallayyaa ofii lixe. Lakkii nu lakkisaa jedhee yoo kadhate, sabni koo sodaa fi miti ka jiruu filate, dhiiga miskiinadhaa dhangalaasuu jibbee, gadi danammoo likkitti isaan galche. Jara silaan beekne eenyummaa barsiise, akka yaadan dhiise gadda itti galche. Aduun ji'a lakki yoo ati naan jette, garuu aduun aduu ka aalamni beeke, onog shan hin taane nutis yoo hubatte. Taakkaan nu cimsee aduwwii bobeesse, ilmaan Oromoodha Walloo Musliimoota, yakki tana qofaa dubbiin yoo siififte. Katabuufi miti waan nuti hojjanne, waan nuti hojjanne seenanaa dubbatu gaafa keessa kunne. Nagayaaf naaf tura lammiin sabni kiyyaa, 2019 irra haga 22 roorroo jabduu keessa jirra.